umri arraagaysaa nuuf qabaadhaa guutii barakaa jaalala qabdu isin eebbisnee jirra. Networking kenna. Kiyya. Daawwattoota keenya sagaleen siin jirtume? Isin dhageessanii walii jala jira. Oi me. Amma ni jira. Ni jirta. Sagaleen kiyya jira. Gado aye. Wanti da. Ole marabba. Si gammannee jirra isiniif gammannee jirra. Si shaallee umrii dheertuu barakaa qabdu adawwii teessan faana keessan jala hamtu rabbi sirraa qabu horaa dagaagaa mayraa lalisaa faana walitti rabbi sinaa tolchuu rizqii baballoo ilmaan gaggaarii babbareedaa rabbi siniif haa kennu. Arus bayni yoomi hittin isin tumnaa enna hittin nama tumanii beekte gisee aruse ba gisee aruse baan hiddii waltuman hiddiidha yoomi isin tumnaa Hiddii maalinu? biyya teenyatti namni gisee aruse boo hiddiin tumna hiddiin beektu Hiddii maalin? hiddii takkaa jira hiddii jennee wanti xiqqoo takkaa jira takka timaatim takkaa nama tuman mee warri beektan hiddii gisee aruse baan hiddii nama tumanii hadaraa hiddii sannarraan irraanfatina warri Networking kiya ni jira garuu. Ara networking kiya sirriin jiru wallahi laazim. Munira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Chalku, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mabruk. Baga gammadde. Congratulations. Arusa gaarii wallahi hedduu gammanne. Maashaallah isinirraa jennee jirra. Obboleessa keenya ibsisaa fi maayikii obboleettii teenya hedduu takka walitti dhufuu keessaniin hedduu gammannee nuti aruusa irra jirra isinirraa haftanii aruusa irraa akkam? Wallahi maashaallah. Baga gammadde gaayyee biraa halkan gama subiitii sababa saniif dhufuttiin jira. Baga gammadde gammachuu mateetiif baga gammadde siin jiruuf taa'u jira. Galatoom. Galatoomatulee. Faamilii isinillee hundi keessanuu warri maakii fi ibsichaa jaalattan baga gammaddan asumaanuu gammada jiraadhaa inshaallah gaa'ila gaarii. Galatoomii Chaltulee. Galatooma. Ibsishaa inni isa jira. Ibsishaa. Abbaa manaa koo. የኔ ውድ ባል ባሌ ነኮፈልኪስ
Then guys, the new problem mal dati je. Hi, hey family. Wait, I think in the logo like. Assalamu alaikum akush. Hinjuru guys, mana hinjuru bar. Suuta waamini. Ay suuta waamuun isa. Na ajajjannu mana ajajjani moo akkana godhee akkas godhan jechaa jirtan bar. Hundee guys maal jechuu barbaaddaniti. Inni yoon suuta dubbadhee yoon suuta ibsu hin dhukkubsatte maal taateeti fayyaan qabdu bakka na jalaa dhukkubee jira. Yoo hin tattabatiin kokkoofliin rabshaa hin godhin maal taateeti yaabaun maal taateeti jee rifataa'u. Namni hundi amala addaa waliin namni hundi bara akkuma biraa jaalatame akkasii jechuudha. Jirtaa maakiyyee baga jiraatte lubboo. Galatoon bireeddu koo jiru. Baga gammaddee baga rabbi siin gammachiisee baga rabbi waliis siin ga'e. Dhugaa gammachuun isin gammaddan caalaan nutu isinii gammade. Rabbi umrii isinii haa dheerachuu. Amiin. Horaa bulaa dagaagaa akkanumatti nama harrii filattu isinaa godhu rabbiin. Nama akaakilee fabaabilee argu isinaa godhu waliin. Rabbiin addaan isin hin baasin. Amin, amin, amin. Amin wallahi. Thank you. Baay'ee gammannee gammachuu keenya haga har'aatittu iyyuu jechuudha. Ibsachuu hin dandeenye beektaa gammachuu keenya keessaa baani gammachuu nuti gammanne. Galatooma beeksisanii ijoollee Oromoo. Hundi keessanuu mabruuk jedhaanii asirratti maashaallah jedhamee azalatti ilaali warri azala deemtanii jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah irraa jedhaa waan namaan jetta silaan dhabdanii hoo. Mee maashaallah jedhaa. Waanuma namaan jettanii dhabdan. Makisha gaba gammadde obboleettiiti qaalii congratulations jedhee jira. Gammachuu guddaa natti dhageettifte. Lafeeteen boroo fi siingallee irraa akkuma taane wallahi 100% gammachuu guddaa sii qaba. Ammallee ilmoo keetii akka agarru abdii qabna. Waliin nuuf jiraadha waliif nama lamaan ciistanii sadiin akka kaatan hunda keessanuu isiniin jedha lamaan nyaam. Baay'ee tokko wallahi gammachuu guddaa sii qaba. Gammachuu guddaa lafee ofii ijjaamtuu sin argine. Bareeddu si'a qaalii. Jajjabaattuu uummata Oromoodhaaf seenaa nu dalagde beektaa lafi seenaa guddaa wallahi wannan dagatamin takka. So congratulations obboleettii qaalii. Sagantaa kana naaf finitee illee nagalchuu keetiif baay'ee tokko galatuufi. Sabboontummaan kee akkuma itti fufetti jira. Nullee goonnish noo yenii wajji. Isheen kun joomsa beekam. Galatoomii waan nu galchitee fi ammallee gammachuun keessan inshallah akkanumatti itti fufaa fuuldurri keessan ifa ammallee jecha namaatiif gocha namaatiif iddoon kennina akkuma durii sanittis hin jedhama kiyyeetiyyaa maaf galatoo. Gorseel mana maasiif kennu ima fudhatta. Namni yoo si gorsu ima fudhatta. Keessaa immoo akkasitti walitti fayyadamta. Akkasitti hin tolle immoo nama caqaftaa miti.
Sanifu wanta isin jalatti na gorsaa jirtaniif hedduu galatooma. Shukran. Networking kiyoo jira. Networking kiyoo ni jira. Si qabaa jira. Sila networking maal ta'e tarra. Bakka guys gisee biraa wal agarra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما كشها ما كشها سقلين كان جر جرتا كان Yaa networking kiyoo hojjetaan jiru bakka gisee biraa walitti deebiin.